Yaa wajjiniin turtii gaarii. Masmuki. Ismi teessiraa Sheekh Jamaal Hajji. Man rabbuki. Rabbi Allah. Wamaa diinuki. Diini al-Islaam. Waman nabiyyuki. Nabiyyi Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Maasha Allah. Arabiidhaaniin seensa akka nuu taatuuf waa'ee Arabiidhaatiin gaafadhe. Waan amma dubbanne kanaa fi ka kana fakkaatan Afaan Oromootitti deebiseen gaafadha. Maqaan kee eenyu? Maqaan kiyya Teessiraa Sheekh Jamaal Haajii. Teessiraa? Amantiin tee maali? Amantiin tiyya Islaamummaa. Rabbiin kee eenyu? Rabbiin kiyya Allah. Nabiyyiin kee eenyu? Nabiyyiin kiyya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Akkana gaa. Mee Teessiraa, Rabbiin kan kee eenyu jette? Rabbiin kiyya Allah. Eenyu si uume? Rabbiin na uume. Isaan si uume? Ee. Inni meeqa? Tokko. Rabbiin tokko? Ee. Dhugumatti? Ee. Ni beekta amma tokko? Ee. Eessa jira? Arshii gubbaa. Arshii gubba jira? Ee. Mee akkamit jira arshii gubbaa? Hee? Akkamit jira arshii gubbaa? Arshii gubbaa akka isaan malee jira. Akka isaan malee jira? Ee. Akkaataa itti jiru hin beeknu nuti. Ee. Oh. Rabbiin nyaatee ni dhugaa? Akkamitti akka jetta? Rabbiin hin nyaatuusi, ni isin dhugu, ni isin fuudhu, ni isin dhalu. Hii. Saniif Rabbiin nyaatee dhugaa sin je'anii? Ee. Oh. Sa duuba teessiraa? Rabbii kan kee kana? Ijaan garteen jirtu bifa isaati, funyaaniin suufteen jirtu shurufkaa isaati, gurraan dhageesseen jirtu sagalee isaati, afaaniin dubbifteen jirtu zaata isaati, arrabaan tuuyxeen jirtu dhandhammii isaati, harkaan tuuyxeen jirtu zaata isaati, jireenya isaa mee maaliin beeyta, jireenya isaa mee maaliin beeyta? Rabbii kiyya mallattoolee isaatii fi uumaalee isaatiin hin beeka. Rabbii kiyya mallattoolee isaatii fi uumaalee isaatiin hin beeka. Mee mallattooleen isaa san maalii fi maal faadha? Mee mallattooleen isaa san maalii fi maal faadha? Mallattooleen isaa halkanii guyyaa fi aduu ji'a faadha. Halkanii guyyaa fi aduu ji'a faadha. Mee uumaaleen isaa san maalii fi maal faadha? Mee uumaaleen isaa san maalii fi maal faadha? Uumaaleen isaa dachii, samii fi waan keessa jiraate hedduu tana faadha. Dachii, samii fi waan keessa jiraate hedduu tana faadha. Maashaallah, maashaallah, Rabbi kanaan beeyne jechuu. Ee. Hogguun fi Rabbi beeyne, Rabbiin kan kee Allah jettee mire? Ee. Amantiin tiyyoo maal jette sereef? Amantiin Islaamummaa. Maashaallah. Kam arkaanul Islaami? Arkaanul Islaami khamsatun. Wamaa hiya? Wahiya awwalan. Hayyee. Shahadatu Allah laa ilaaha illallahu wa anna Muhammadan Rasulullahi. Saaniyan. Thaniyan iqaamu salaati. Saalisan. Thalithan itaa'u zakaati. Raabi'an. Raabi'an sawmu ramadaana. Khaamisan. Khaamisan hajju baytillahil haraami man istataaha ilayhi sabiila. Arkaanni Islaamaa meeqa? Shani. Shanan. Shanan. Tokkoffaan. Haqaan gabbaramaa Rabbii tokkicha malee hin jiru jechaan ragaa bahuudha. Muhammadiis ergamaa Rabbiiti jechaan ragaa bahuudha. Lammaffaan. Salaata dhaabuudha. Sadaffaan zakaa kennachuudha. Afraffaan Ramadaana soomanuudha. Shanaffaan. Shanaffaan namni danda'e mana Rabbii san dhaqanii hajji, mana Rabbii kabajamaa san dhaqanii hajji godhuudha. Maashaallah maashaallah Teysiraa tiyya rabbi diin sii haa barsiisu. Amiin. Rabbi diin sii haa barsiisu. Amiin. Mee anis du'aayi naa godhi mee maal naaf du'aayi naa goota. Rabbi abbaa kiyya kana riskii guddotta kan. Aamiin. Rabbi abbaa kiyya kana akka na gambisa akka na gammachiise kanatti isaas haa gammachiisu. Aamiin Aamiin. Yaa Rabbi abbaa kiyya kana riskii gurguddootti kan. Aamiin. Yaa Rabbi abbaa kiyya kana jannata firdaws irra kaa'i. Aamiin. Yaa Rabbi abbaa kiyya kana akka na gammachiise kanatti isaas haa gammachiisu. Aamiin. Yaa Rabbi abbaa kiyya kana riskii gurguddootti kan. Aamiin. Yaa Rabbi riskii gurguddootti kan. Aamiin. Yaa Rabbi abbaa kiyya kana maallaqa gurguddaatti kan. Aamiin. Maallaquma qofa naa kadhattaa Teesiraa? Waan biraatiin naa kadhadhu kaa. Rabbi abbaa kiyya kana umrii isaa haa dheeressu. Aamiin. Yaa Rabbi. Mee akkinin jee du'aa'ii tantee Rabbi nu haa qeebalu obboleeyyan ni qabdaati? Hee? Obboleeyyan ni qabda? Ee. Ka dubraa meeqa qabda? Dhalaa meeqa qabda obboleeyyan? Hee? Meeqa qabda? Dhala hin qabu. Hin qabdu? Suma takkittiidha? Ee. Ka dhiiraa hoo meeqa qabda? Ka dhiiraa moo? Ee. Afurin qaba. Afur. Eenyu fi eenyu? Hee? Maqaan isaanii eenyu fi eenyu? Maqaan isaanii tokko Abdulwaabi, tokko Mujaahidii, tokko Masuud xiqqaa, tokko Abdulaziz. Abdulaziz. Abdulaziz san ilmi isaa eenyu? Hee? Inni abbaa eenyuti? Abbaa Umar. Abbaa Umar eenyu? Abbaa Umar Abdulaziz. Abdulwahaab abbaa eenyuti? Abbaa Muhammad. Muhammad eenyu? Muhammad ibnu Abdulwahab. Maasha Allah. Sagalee ol fudhadhu ji'uma maasha Allah. Teessira waan ni qaraatee jirta alifaa fi kitaaba qaraatee jirta? Ee. Eessaan geesse? Ani Ee. kitaaba guddaa seenee. Kitaaba xiqqaa fixxee guddaa keessa seentee? Ee. Eessa geesse mee bakka tami? Hee? Mee suuraa kam bismillaa kam jirta? Wal mursalaati. Wal mursalaati qara'uu ni dandeessaa mee wal mursalaati san? Ee. Haa mee na dhageessisa sagalee ol fudhu mee. A'uuzu billaahi minashayxaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wal mursalaati urfaa. Fal aasifaati asfaa. Wan naashiraati nashraa. Fal faariqaati faraqaa. Fal mulqiyaati zikraa. Uzran aw nuzuraa. Innamaa tu'aduuna lawaaqi. Khalas ni geya masha Allah. Alifa kana hiikkaa isaatii wajji ni beeytaa? Ee. Mee jii hiikkaa isaatii wajjini. Alif asadun leenca, ba baxxatun daakiyyeedha, ta taajun kalootaadha, jiim jamalun gaala, ha hamaamatun adariidha, kha kharuufun hoolaadha, daal dajaajatun lukkuudha. Maasha Allah maasha Allah sagantaa dhufe ganaadha henna mee teessira asayya sagantaa fixanne wanni si hafe ni jira? Ee. Maaltu si hafe? Hibboo faa. Hibboo si hafe? Ee. Hibboo ijoolleen si yaamamu duuba ana gaafatta? Lakki isumaan gaafadha. Ana moo? Ee. Ooy ani hibboo maaf na gaafatta duuba? Anuma gaafatta? Haya mee na gaafadhu khalaas. Haya hib Hibbo. hibbakka. Hibbakka na taate tarbii dhugaa taatetti kijiba taate. Waan namni argu darbii hin argine. A'aa waan rabbiin arku ta namni hin agarre jiiga. A'aa waan namni argu ta rabbiin hin argine. Sa mucaan maal haasoyti? Waan namni arku namni bar naaf isi'i. Nuti namaa miree? Ee. Waan namni agaru ta Rabbiin hin agarre naa beeki? Ee. Hin jirtu. Ni jirti. Ni jirti? Hin dilaayin. Hin dilaayin Rabbiin nama hin dhiisu. Hin dilaa'u. Hin dilaa'u. Waan dhugaatii? Ee. Taa'i. Taa'i teeysiraa. Hin taa'u. Eh? Hin taa'u. Hin taa'u. Mee maal jette irra deebi'i bar namaa si dhaggeeffachu jira. Waan namni arku ta Rabbiin hin argine. Waan namni arku ta Rabbiin hin agarree jira? Ee. Allaal tanatti hin seenu naa himi firra. Biyya naa kan. Biyya. Ee. Naaf himta agguus? Ee. Waan namni arku ta Rabbiin hin agarre? Ee. Haya biyya laal guutuu biyya addunyaa sii kanneewu. Biyya addunyaa guutuu argadhee naaf miti walumaa naa geessu. Manama. Manama? Way akkamumaan ta'e. Way akkamumaan ta'e. Manama Rabbiin hin arku? Ee hin arku. Akkamitti? Rabbiin ni ciisa. Ni rafaayi? Ee. Rabbiin ni ciisaayi? Ee. Hin ciisu hin rafuusi Rabbiin. Innis hin rafu, innis hin dhugu, innis hin dhalu, innis hin fuudhu. Ahaa ee Rabbiin hin rafu kaa manaama Rabbiin hin arku dhugaadha dhugaadha dhugaadha. Barani kaalaal akkamumaan ta'a jeetiin duran. Aboo ani hibboon tantee jajjabduudhati nama dhibdi. Ammas ta birame. Hibbo. Hibba ka. Hibba ganda kijiba taate ta Rabbii dhugaa taate ya kijiba taate. Yoo bishaan sadi hin jiitu yoo ibidda seete hin gubattu. Mee itti deebi. Yoo bishaan seete hin jiitu ibidda seentu hin gubattu. Bishaan seentus hin jiitu. Ee. Ibidda seentus hin gubattu. Ee. Beeka kaa tana. Maal? Ija. No, ija tee tana yoo ibidda si qabe hin gubattu. Ija tana moo? Ee. Hin gubattu. Yoo bishaan si naqe hin jiitu. Ni jiiti. Duuba ijaa miti. Ahaa ijaa miti? Ee dhugaadha yoo nefi ibidda itti qaban waan ibidda yoo nefi ibidda ibiddinis hin gubu waan san. Ee. Maali maali dhagaadha? Dhagaa yoo bishaan seete jalaan daddabu hin jiru bishaan. Ahaa ni Yoo ibidda seete hin gubatu. Ee ni owwa ni gubata. Hin gurraacha'u. Ni gurraachome ee arke dhandhaarraa fa'a. Haaya mee naa himi firraatummaan. Biyya naa kan. Biyya sii kannu? Ee. Sii kanne. Maal? Makka. Hajji. Hajji argadhee maaltu naa hafe miti walumaan nun waa geessu gaaddittuu. Ahaa gaaddidduudha. Gaaddittuu yoo bishaan seetee jiiti. Allan jiitu ee. Yoo ibidda seetee gubatti. Hin gubattu. Duuba. Way akka humaan ta'a. Haya duuba takkallee lallaaftuu naa laale kaasa. Jajjabduma qofa na hiita. Haya mee takka ammaas. Hibbo. Hibba ka. Hibba kaan tee kijiba taate ta rabbii dhugaa taate tee kijiba taate waan ija hin qabne ta nama gartu. Waan ija hin qabne ta nama gartu. Seeqa. Akkamitti na ani ija hin qabu. Ani ija hin qabu. Ahaa ee ija hin qabda. Waan bar kana dhibde waan ija hin qabne ta nama gartu jette. Ee. Ee tana niin beeka. Maal? Daawwitii. Beektee. Beekemi? Sirraa hiike gaa takka. Haaya amma takka hiikkadhe haa ta biraa sirraa hiikuun oolu yoo qabaatte ammaas ta biraa. Hibbo. Hibba akka. Hibba kaan ta kijiba taate ta rabbi dhugaa taate ta kijiba taate. Gizeen ol ka'u na jala ol kaatti gizeen deemu na jala deemti gizeen gizeen taa'u na jala teessi gizeen deemu na jala deemti gizeen taa'u na jala teessi. Ahaa hoccoodha kaa hoccoo. No. Hoccoon tee bar si jala kaatee si jala gad teessii moo.